Godina Arsiitti hojii tajaajila lammummaatiin manneen barnootaa bu'uura boruu 480 ta'anii ijaarsi isaanii xumuramuun tajaajilaaf qophii ta'uu isaa waajjirri barnoota godinichaa beeksise. Sosochii kanaanis bara barnootaa 2015 kanatti daa'imman 79 olii haroo simachuuf qophiin taasifamaa jiraachuus himameera. Aanaa Zuwaay Dugdaatti jiraattonni magaalaa Caffee Jilaa manni barnootaa bu'uura boruu ijaarameef akka dubbatanitti armaan dura oolmaa daa'immanii magaalota qofa keessatti ilaalaa turre. Amma mootummaan haala ammayyaatiin mana barnootaa kana nuuf ijaaruu isaatiin gammanneerra. Daa'imman teenyas itti dhiyeenyaan barsiifachuuf qophiidhaa jedhan. Duraan waggaa 7 geettu hin barsiifannu. Amma mootummaan waggaa 4 irraa waggaa 5-6 akkasii galmeessa barsiifadha nuun jedheera. Waggaa 7 geettee ilkaan cabsitu malee gara barumsaan finnu. Amma waan guddaa kun amma. Ofumaa dhaqqabnee daa'imman teenya itti nuu barachuu qophaa'uun. Abdiin boruu itti argachuun qophaa'uun kun gammachuu hagana hin jedhamne nu dhagama. Waan guddaa waan gammanneetiin waan nanurraa barbaachisu hunda godhaa turre. Kana malees mana barumsichaa ni kunuunfannaa jedhan. Ijoollee kan akka galmanii baratanii goona haaxila kana keessa biqiltu kan itti baratu barataan kun biqiltu. Biqiltuudhaan sammuu isaanii waan magariisa akka argu waan hawwataa akka ta'e. Kana kanaan kunuunsine dalla isaa sirreessine qabeenya kana eenya. Biqiltuullee kunuunsinee dalla isaallee bakka inni hanqatee amma ilaalaa turre bakki shiboon kun amma garaa jalaan dallaa biraa akka re'een humaa humtoonni biraa ittiin seenne. Hawaasa baafnee biqiltuun dhaabna mana barsiisaa jiruuf jechuudha kunuunsa goona ofirraa qabne. Mootummaa qofaneennu mana iddoo inni jiraatus haalaan kunuunsinee kenninaaf. Obbo Huseen Nabii itti gaafatamaa waajjira barnoota aanaa Zuwaay Dugdaati. Milkaa'ina bara dabre arganirraa kaale ijoolleen keenna. Istaandardii magaalaatiin barachaa jiraachuu isaa waan hubanneef kanarraa kanatiin fiiginsa addaan cina taasisuun hanga ammatti mana 20 ijaarreerra. Itti gaafatamaa waajjira barnootaa godina Arsii obbo Ahmad Huseen akka himanitti godinichatti bara kana manneen barnootaa bu'uura boruu 575 hojjechuuf karoorfame keessaa hanga ammaatti manneen barnootaa 480 ta'an hojjetamanii xumuramuun tajaajilaaf qophiidha jedhanii kanafanis hanga fulbaana 30 ni xumuramuu jedhan. Hojii kana. Sochii gaarii hin jalqabne jirra karoorri keenya 575 haga ammaatitti 480 xumurree jirra jechuudha. Hojii keessa galanii gariin xumurarra ga'anii akkuma kanaa kana eebbaaf dhiyaatanis jiru. Isaan kunis haga fulbaana 30 olmoosti hin xumuramanii. Inishiyeetiviin kun waa baay'eedha kan argisiise badheen gaddaarras ijoollee daa'imman waggaa 4-6 jidduu jiran gara mana barumsaa carraa hin dhufin hin argatini. Dhufanii akka asitti mana barumsaa oolmaa kana oolanii baratanii kun ammoo rakkoo hedduu nuu hiika qulqullina barnootaa komii hawaasni keenya kaasaa jiru barattoonni dubbisuu barreessuu irratti rakkoo qaban jedhamee kaa'amu kana hiikuuf gahee guddaa qaba. Godina Arsiitti bara barnootaa 2015 kanatti manneen barnootaa 2000 ta'an keessatti barattoota 900 olii simachuun haala baruu barsiisuu gaggeessuuf qindoominaan hojjetamaa akka jirus obbo Ahmad himaniiru. Akka godina Arsiititti. Baasataa addaa kana dabalatee sadarkaa 1ffaa dabalatee naannoo mana barumsaa 1104 sadarkaa 2ffaan ammoo 95 waliigalatti naannoo mana barumsaa 2000 jechuudha. Kan akka godina Arsiititti baruu barsiisuun gara jennee karoorfannee deemaa jirru karoorri keenya barataa 1900 jechaadha bara kanaa hin galmeessina jennee karoora qabannee kan deemaa jirru jechaadha.